بالله كم تستطب القروح ويبرأ جروح الكثير الجريح. بالله كم تستطب. Dura dursoo suuraan tun suuratu Ibraahiim je'amti. Isiin suuraa Makkaati. Aayata 28 29 malee. Aayaan isiidhaa 53. Isiin eega suuraa Nuuhii buute. Lakkooysi isi'ii 14. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Jalqabni dubbi'ii maqaa Rabbii qananii xiqqo'oo guddo'oon waa qananiisuti. Alif Laam Ra. Jecha kana ma'naa isaa guutuu Rabbumaatu beeka. Kitaabun anzalnaahu ilayk. Qur'aanni kun kitaaba nuti sirratti buufne yaa ergamaa kiyya Muhammad. Litukhrija annaasa mina adh-dhulumaat. Akka Qur'aana kanaan gabroottan kiyya dukkana kufri irraa ila nuur ifaa iimaanatti baaftuf jecha. Bi'izni Rabbihim iznii Rabbii isaanitiin Rabbiin isaanii laaffisu'uun ilaa siraaxil aziiz karaa yookii diinaa Rabbii waa hunda injifatuu kan nama isatti balleesserraa biiluu bayu. Alhamiid Rabbii dalagaan isaa hundi faarfamtu. الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض Rabbii wanni sam'ii fi dachii keessaa hundi kan isaa taate gara uumatii fi qabeenyatii fi takkaa qabaatuutii fi gabrumman le'een. وويل للكافرين من عذاب شديد warra Rabbitti kafareef laga azaabaa hama'aatu jira takkaayuu qophaaye. الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة isaan azaabni jabaan isaanii qophaaye takkaa isaan eeggatu sun warra addunyaa filatee aakhirarra caalchise kan addunyaa jaaree aakhiraa diige. ويصدون عن سبيل الله isaan warra karaa Rabbirraa nama dhoowwu, nama islaamayuu deemu islaamayuu dhoowwu. ويبغونها عوجا warra karaa islaamatiif jallina barbaadu, karaa islaamaa fokkisanii namatti odeessanii irraa nama fageessu jecha. أولئك في ضلال بعيد jarri akkas dalage sun jallina haqarraa fagaate keessa jiran. وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه nama ummata tokkotti ergine mara afaan ummata isaatiin itti ergina malee afaan biraatinii miti. Nabiyyiin Nabi Muhammad dura ergame hundi gosa isaati fi afaan isaa malee gosa biraatitti ammallee afaan biraatin hin ergame. Ammoo Nabi Muhammad nama hundatti ergame. Tanaaf jecha ma'naan ummata hundatti afaanuma isaanitiin ergamu'u nama diin isaan barsiisu kan ma'naa hadiisaa yookaa qur'aanaa afaan isaanitti jirjiiru malee nama biraa ittin erginu jechu. Maalif ergamaan nama ergamee ergamaa je'ama. Isaatu diinaa isaan barsiisa. Ammallee Nabi Muhammad nageenya isarratti haa jiraatu Rabbiin afaan hunda isa barsiise. Akkuma Nabi Aadam maqaa waan hundaa barsiise. Tanaaf Nabi Muhammad ummata hunda gosa hunda afaan isaanitiin dubbisuu ture. Nama dhiisii mukaa fi bineensallee dubbisee itti haasawuu ture. Haa tayuu wanni qur'aanni afaan hundaan hin buufaminiif waan badiin hedduun argamtu'uufi. Maalif odoo afaan hundaan buufamee qur'aanni wal dhabu'uutu dhufa. Akkuma afaan bal'inaa fi dhiphinaan wal dhabu sun yaada ummata karaa tokkotti walitti qabu'uutin wal dhaba. Dowlan yookaa mootummaan lama yoo wahirratti walii galte walii gala san afaan lamaan kataban akka walii gala san keessatti akka walii gala san fassaru irratti wal dhabanii wal diddaan guddoon isaan jidduutti argamtu shakkiin hin jiru. Tanaaf jecha qur'aanni afaan tokko kan afaan hundi irraa tarjamatuun buufamuun waan irraa hafiinsi hin jirre ta'e. Ammas afaan tokkichi sun afaan Arabaa tayuun waan irraa hafiinsi hin jirre. Waan kuffaarri hamaan waa barsiisutti akkaan haajamu gaafa san Araba ta'eef jecha. Ammallee waan afaan Arabaa afaan qaayidaa qabu kan biyya jiddu jireeytii keessa jiru ta'eef akkasuma waan afaan Arabaa kun afaan Aaraamitti deebi'uuf jecha. Akka taariikatti beekame afaan addunyaa afaan Aaraamitti deebi'a. Tanaaf jecha wanni warra afaan qabu hundarratti jiru afaan Arabaa akkaan baratanii eegasii ma'anaa qur'aanaa takkaayuu diinaa Islaamaa afaan isaanitti deebisanii ummata isaanii barsiisu. Harfii taaten haa taatu. Hoggaasan diinan Islaamaa dafee addunyaa keessa wal gaya takkaa faca'a. Hoggaasan ergamoota ergamaa Rabbii tayanii waan inni ergameen bakkaan gayanii galata guddaa Rabbirraa argatan. Wanni Rabbiin ergamaa hunda afaan warra itti ergameetiin diinaa barsiisuutti isa ajajeef liyubayyina lahum akka waan Rabbiin isaanittiin isa erge isaan beeysisu'uuf. Fayudillu Allahu man yashaa, duuba Rabbiin nama jallisuu isaa fedhe ni jallisa, wayahdii man yashaa, ammallee nama fedhe ni qajeelcha. Wahuwa al-aziiz, Rabbiin injifataa hin injifatamne, alhakiim kan wanni inni dalagu hundi akka malee hin taane. Walaqad arsalnaa Muusaa bi'aayaatina, dhugumaan Muusaa mu'jizaa 9 kennineefi ergine. An akhrij qawmaka min adh-dhulumaati ila an-nuur, ummata kee banii Israa'iil dukkana kufr irraa ifaa iimaanatti baasi jennee. Wadhakkirhum biayyaamillaah, ammallee ni'maa yookaa qananii Rabbiin isaanii kenne isaan yaadachiisi akka galata galchaniif jennee. Takkaa ayyaanni takkaa ayyaamni Rabbii kan isaan yaadachiisu waan ummata isaan duratti argame. Inna fi dhaalika la'aayaatin, waan nabi Muusa'aa kennine ammallee waan ummata isaatii kennine keessa ammas waan dabre isaan yaadachiisuu keessa ragaa dandeeytii teenyatiitu jira. Likulli sabbaarin, nama ibaadaa Rabbi irratti obsee, shakuur. Qananii Rabbiin isaa kennerratti galata isaa galchuuf. وإذ قال موسى لقومه gaafa Nabi Muusan ummata isaatin je'e dubbadhu. Wanni inni je'een: اذكروا نعمة الله عليكم, yaa ummata kiyya, waan Rabbiin isiniin qananiise yaadadhaa, galata isaaf galchaa. إذ أنجاكم من آل فرعون, gaafa Rabbiin cinqii Fir'oonatii fi cinqii aalii isaa jalaa isin baase. يسومونكم سوء العذاب, kan cinqii hamtuu isin dhandhamsiisan. ويذبحون أبناءكم, kan ilmaan keessan kan dhiiraa kan isinii dhalatu hunda gorra'an. ويستحيون نساءكم, kan dhalaa keessan dhiisanii hin ajjeesanii gabra godhatan. Wanni isaan dhiira fixanii dhalaa dhiisaniif, warra raaga laalutu ilmaan Israa'iil kan dhiiraa kan bara kana dhalatu keessa namni mootummaa mootii Misraa harka isarratti baddu jiraa je'ee odeessinaan, mootiin Misraa gurbaa san ajjeesu'uu jecha dhiira amata san dhalattu hunda gorra'aa je'ee ajaje. Haa tayuu, wanni Rabbiin fedhe hin oolamtu. Amatuma san keessa Nabi Muusan dhalatee, haati isaa Fir'aawna jalaa dhoysu'uu jecha sanduuqa keessa keessee laga Niil, Abbaay yookaa Mormor takkaa baharitti darbitee, duuba ashkarri mooticha Misraa argee fuudhee akka gorra'amu mana mootichaa geessinaan, jaartin mootichaa akki jette: "Ilma hin qabnu, ilma godhannaa, hin gorra'inaa." Jaarsa isi'ii Fir'aawnan jettee akkasitti dhiisan. Akkanatti Muusan mana Fir'aawnatti guddatee, mootummaan mootii Misraa harka isarratti baddee, ilmaan Israa'iil gabrummaa Fir'aawnaa jalaa bayan. وفي ذلكم, waan dubbanne san keessa, بلاء من ربكم عظيم, mokkorrii Rabbii keessaniiti fi qananii isaa guddo'ootu jira. وإذ تأذن ربكم, gaafa Rabbiin keessan beeysise yaadadha: لئن شكرتم, yoo waanin an isinii kenne irratti galata naa galchitan, natti amantanii waanin an je'u dhageessanii, لأزيدنكم, kennaa tiyya dachaa godheetan isinii ida'a. ولئن كفرتم, ammoo yoo galata naa galchuu dhiiftanii natti kafartan, isinan qixaaxa. إن عذابي لشديد, qixaanni kiyya jaba'aa je'eeti Rabbiin beeysise. Itti amanaadha, galata isaa galchaa je'eeni. وقال موسى, ammas Nabi Muusan ummata isaatin akki je'e: إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا, yoo isinii fi wanni dachii tanarra jiru hundi, namaa fi jinnilleen, Rabbitti kafartan, waa takka Rabbirraa hin ir'iftan. Galata Rabbiif galchuu dhiisu'uun ifuma miitan malee Rabbi hin miitan. Waan odoo galata galchitanii fi isinii ida'amu dhabdanii. فإن الله لغني, Rabbiin dureessa hin haajamne, ibaadan gabroota isaa waa takka isaan idaatu, cubbuun isaan dalagan waa takka isarraa hin ir'iftu. حميد, Rabbiin kan akka maratti faarfamu, kan faaruu hunda haqa godhatu. Darsiin 240. ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم Oduun warra isin dura dabree isin hin geenye? قوم نوح وعاد وثمود. Oduun akka ummata Nuux, kan akka ummata Caad, isaan ummata Huudi, kan akka ummata Samuud, isaan ummata Saalixi. والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله. Ammallee oduun warra isaan booda kanneen, warra isaan boodaa kanneen heddummina isaanii Rabbi malee namni biraa hin beeyn, oduun isaanii isin hin geenye? جاءتهم رسلهم بالبينات. Ummata san ambiyoonni isaanii, ambiyoonni isaanitti ergine, mucjizaa isaan dhugo oomsitu heddu'uun isaanitti dhufanii. فردوا أيديهم في أفواههم. Duuba ormi ambiyoonni itti ergame sun waan ambiyoonni dhufeen jibbuu keessa aaranii, harka afaan kaayatanii, quba if ciniinanii. وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به. Waan isin nuttiin ergamtanitti kafarre. وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب. Nuti waan isin itti nu yaamtan kanarraa shakkii qabna je'aniin. Waaqa isin jettan kana hin dhugo oomsinu jechuu isaaniti. قالت رسلهم أفي الله شك. Jennaan ambiyoonni akki isaanin je'e: Nuti tawxiidatti isin yaamna, si tawxiida Rabbii keessa shakkiin ni jirtii? Hin jirtu jechuu, waan ragaan tokkummaa Rabbii mul'ateef jecha. فاطر السماوات والأرض. Rabbiin isa dachi'ii samii uumee waan itti haajamtan hunda keessatti isinii uume. يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم. Dilii isinii araaramu'uuf gara diinaa isaa isin yaamaa. ويؤخركم إلى أجل مسمى. Hoggaa isin dilii yookaa cubbuu dalaydan dafee azaaba isinitti buusee lafarraa isin hin fixuu, hanga umriin teessan dhumtee duutanitti azaaba isinirraa booda'aansaa. Akkamitti Rabbii akkanaa keessa shakkiin jirti, mamni yookaa shakkiin hin jirtu je'aniin ergamoonni Rabbii? قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا. Jennaan kuffaarri akki je'e: Isin warri Rabbiitu nu erge je'u namuma akka keenyati. تريدون, wanni deemtaniif takkaayuu wanni feetan, أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا. Waan abbootin teenya ibaaddu yookaa gabbarturraa nu dhoowwu'u. Nuti sanama takkaa taabota yookaa muka gabbaruu hin dhiifnu. فأتونا بسلطان مبين. Mee ragaa mul'ataa isin dhugo oomsu fidaa, gaafas dhiifnaa je'aniin. قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم. Jennaan ambiyoonni isaanii akki isaanin je'e: Nuti waan biraatii miti, namuma akka keessaniiti, akkuma isinuu jettanii. ولكن الله يمن على من يشاء من عباده. Haa tayuu Rabbiin nama fedhe gabrootan isarraa maraxee nabiyyii godhee gabrootan isatti ergee mucjizaa kenneefi qajeelchaa je'aani. وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله nuti mucjizaa if biraa isinitti fiduu hin qabnu yoo Rabbiin mucjizaa nuu kennee itti geessaa je'ee iznii nuu godhe malee. Maalif nuti gabroottanuma akka keessaniitii nuti wahayyuufuu Rabbi irratti irkannaa. وعلى الله فليتوكل المؤمنون warri Rabbi dhugo'oomse cufti takkaayuu marti Rabbumarratti haa irkatu akkuma nuti irkannetti. وما لنا ألا نتوكل على الله simee maal himanna yoo Rabbitti irkatuu baanne? Wanni Rabbitti irkatuu nu dhoowwu hin jiru. وقد هدانا سبلنا Rabbiin karaa keenya kan haqaa kan irra jirru kana dhugumaan nu qajeelchee jira. Nuti karaa diinaa isaa kan tokkummaa isaa beeyne harka itti marannaa irratti duuna. ولنصبرن على ما آذيتمونا miidhaa isin ormi kuffaaraa nu miitan irratti ni obsin, isumaan mirga argan. وعلى الله فليتوكل المتوكلون warri wahirratti irkatuu fedhu hundi Rabbumarratti haa irkatuu, isuma haa abdatanii, isumaatu namaa tola. وقال الذين كفروا لرسلهم ormi kuffaaraa ergamoota isaanitiin akki je'an isaanii kakatu: لنخرجنكم من أرضنا nuti biyya teenyaa isin baafna, أو لتعودن في ملتنا takkaa diinaa keessan dhiiftaniiti diinaa keenyatti deebitanii, lamaan kanarraa tokko argamu'uuf jiraataa beekkadhaa je'anii kakataniif. فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين duuba Rabbiin kakatee ambiyootan akki je'e: warra isin miidhu san ni balleessina. ولنسكننكم الأرض من بعدهم eega isaan lafarraa fin'ee biyya isaanii isin qubsiifnaa, isintu isaan dhaalaa, hin yaaddawinaa je'een. ذلك ambiyootaaf dirmannee kuffaara fin'ee biyya isaanii ambiyoota dhaalchisuun لمن خاف مقامي nama guyyaa qiyaama'aa waan hamtu'uun fuula kiyya dura dhaabbatuu sodaatuuf, وخاف وعيد kan ammallee qixaaxa kiyya kan an dubbadhe sodaatufi warra saniifan dirmadha. واستفتحوا duuba ambiyoonni dirmachuu Rabbirra barbaannan akka ummata isaanii kan isaan miidherratti isaan gargaaru Rabbiin isaanii dirmatee kuffaara fixee. وخاب كل جبار warri karaa Rabbirraa if guddise hundi, عنيد warri haqa didu hundi hoongayee dhume. من ورائه san booda takkaa fuula isaa dura جهنم ibidda jahannamiitu jira kan seenu'uu jiraatu. ويسقى من ماء صديد kan ibidda jahannam keessatti malaa garaa warra ibiddaa keessaa yaa'u obaafamu. يتجرعه kan hahabbuuqu hadhaayaa. ولا يكاد يسيغه kan malaa dhiiga wajjiisan galliqimsuu hin dandeenye dirqi'iin mal'etti hammeenya isaatiif jecha nafseen irraa gad hin fuutu. ويأتيه الموت من كل مكان kan wanni nama ajjeesu bakka hundaa itti dhuftu. وما هو بميت Kan sanumaa wajji hin duune. Wa min waraa'ihi, ammas eega azaaba dila saniiti, azaabun ghaliiz, azaaba jabaa walitti dhaabbatuutu isaaf jira. مثل الذين كفروا بربهم sifti yookaa akeekan warra Rabbitti kafaree gama dalagaa isaanitiin, acmaaluhum karamaadin, dalagaan isaanii gaarin isaan addunyaa tanarratti dalagan, tan akka sadaqa'aa, tan akka rahima ifitti maxxansu'uu, ifitti qabu'uu, wanni fakkaattu daara ishtaddat bihi riix, daaraa qilleensi jabaan azooree bakka tana bu'ee dhaban, fi yawmin caasifin, guyyaa qilleensa jabaatu keessa. Kun fakkeessaa dalagaa isaaniti faayidaa dhabuu keessatti. Laa yaqdiruuna mimmaa kasabuu calaa shay, jarri sun guyyaa qiyaama'aa waan dalagan sanirraa sawaaba hin argatan, waan sharxiin dalaga irratti sawaaba argataniin dhabamteef jecha. Sun Rabbii sawaaba namaa kennutti amanu'u. Namni hin amanin kan waan gaarii dalage isumaatu if miidhe. Dhaalika huwa ad-dalaalu al-ba'iid, sun jallina haqarraa fagaate. Alam tara anna Allaha khalaqa as-samaawaati wal-arda bil-haqq, akka Rabbiin haqaan sami'ii fi dachii uume hin beeyne, hin garre? In yasha' yudhhibkum, Rabbiin yoo fedhe isin deemsiseeti, waya'ti bikhalqin jadiid, bakka teessan uumaa biraa takkaa waan biraa haarawa uumee fida. Wamaa dhaalika cala Allaahi bicaziiz, sun waan Rabbi dhibuu miti. Wabarazuu lillaahi jamiica, wanni Rabbiin uume hundi guyyaa qiyaama'aa fuula Rabbii duratti mul'atanii wal gayan, duuba achitti wal moromanii. Faqaala addu'afaa, warri lallaafan jale jaleen akki je'e, lilladhiina istakbaruu, warra gurguddaa matooti'iin, innaa kunnaa lakum taba'a, nuti isin jala yaaneti Rabbitti kafarree, fahal antum mughnuuna cannaa min cadaabillaahi min shay, isin ar'a azaaba Rabbii nurraa deebiftuu? Qaaluu, duuba matootin wanni isaanin jette, law hadaana Allahu lahadeynaakum, silaa odoo Rabbiin karaa iimaanaa nu qajeelchee karaa islaamatti isin yaamna, haa tayuu nutuu jallina keessa jirraa akkamitti isin qajeelchina? Nutuu qixaaxamutti jirraa akkamitti qixaaxa isinirraa deebifna? Sawaa'un calaynaa ajazicnaa am sabarnaa, ar'a obsinuu obsa dhabnuu nutti wal qixaa, numa qixaaxamnaa. Maa lanaa min maxiis, nama ar'a cinqii yookaa azaaba kana jalaa nu baasu kan itti irkannu hin qabnu. Waqaala shayxaanu, ibliis takkaa shayxaanni orma kuffaaratiin akki je'e, lammaa qudiya al'amru, hoggaa guyyaa qiyaama'aa firdiin godhamtee warri jannataa jannata seenee warri azaabaa azaaba seenu, warra azaabaa kan isarratti walitti qabameen akki ji'u, inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqq, Rabbiin eega duutanii isin kaasetan kan gaarii dalagee jannata haqa godhate jannata seensisa. Kan badee azaaba haqa godhate azaaba seensisa je'eeti baallama haqaan isinii seene hunoo baallama isaa guutee agartan. Wawa'adtukum ammoo an addunyaa irratti wanni Rabbiin je'u dhuga'aa mitii hin dhugoomsinaa hin kaafamtanii isiniin je'eetan baallama isinii seenee fa'akhlaftukum hunoo kaafamtanii dubbiin tiyya kijiba tayuu agartanii baallama san isinitti diigee. وما كان لي عليكم من سلطان dhugaa yoo taate an gaafas humnaan isin if jalan oofne, humnan isin if jalaan oofu hin qabu. Illaa an da'awtukum an karaa kiyya yaa'aa kan Rabbii dhiisaa je'ee isin yaamnanuma fastajabtum lii na dhugoomsitanii na jala deemtan malee falaa taluumuunii tanaaf jecha ar'a nan anaannatinaa nan zigaalinaa yookaa nan komatinaa takkaayuu nan sakkabinaa. Waluumuu anfusakum ifuma sakkabaa takkaayuu anaannadhaa zigaalaa. Maalif odoo Rabbiin keessan ibliis xilaata keessanii xilaatumma'aaf isa eeggadhaa dubbii isaa hin dhagayinaa dubbii tiyya dhagayaa isiniin je'uuti na dhageessanii na jala deemtanii xilaanni xilaata isaa bakka hamtuu malee bakka gaarii geessaa dhageessanii. Maa ana bimusrikikum an ar'a isinii dirmadhee azaaba jalaa isin baasuu hin dandayu. Wamaa antum bimusrikiy akkasuma isinis naa dirmattanii azaaba jalaa na baasuu hin dandeessan. Innii kafartu bimaa ashraktumuuni min qabl an isin addunyaa irratti Rabbitti na qindeessuutti kafare. An mayraa bishaanin keessan jiru an Rabbii miti gabricha Rabbii kan jallate. Inna adh-dhaalimiina lahum cadaabun aliim. Duuba Rabbiin akki je'e warra kafaree if miidhef azaaba isaan laalessu kan zalaalami'iitu jira. وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات warri Rabbitti amanee waan gaarii dalage jannata seensifame. تجري من تحتها الأنهار jannata lagootin keessa olii gayyaatu. خالدين فيها kan zalaalamii keessa taa'an. بإذن ربهم iznii yookaa fedhii Rabbii isaanitiin malaayikan isaan dabaaltee jannata seensifti. تحيتهم فيها سلام warri jannataa hoggaa wal jiraachisu salaam nagayaa jechu, nagaya Rabbii takkaa nagaya malaayika'aa takkaa nagaya gariin isaanii garii isaanirratti buusu takkaa nagaya wal gaafatu. ألم تر كيف ضرب الله مثلا yaa ergamaa kiyya Muhammad akka Rabbiin waa wahitti fakkeessee namaa ibsu hin agarree? Fakkeessan Rabbiin dubbate waan as deemu kana fa'a. كلمة طيبة كشجرة طيبة jecha gaarii muka gaarii fakkaatu. Jechi gaariin لا إله إلا الله jechu. Ammoo mukni gaariin muka timiraati. أصلها ثابت muka san hiddi isaa lafa keessa gad jira. وفرعها في السماء. Ammoo dameen muka saniiti fi mataan isaa samii keessa ol deema takkaayuu dheerata. Tu'tii ukulahaa kulla xiin, mukni sun kan hoggaa mara midhaan dhalu takkaa midhaan gaarii namaa kennu, bi'izni rabbihaa, fedhii rabbii isaatin, uuminsa inni uumun. Rabbiin jecha laa ilaaha illa Allahu je'u muka timiraa kan nakhli je'amutti fakkeesse. Duuba akkuma timirri hidda dheeraa dachii keessaa qabu ammallee samii keessa ol dheeratu, ammallee midhaan hoggaa hunda namaa dhalu, laa ilaaha illa Allahu jechuun hundee qaba. Hundeen isaa iimaana qalbii mu'minaa keessa dhaabbatu. Dameen isaa dalagaa gaarii mu'minni dalagu tan irraa qeebalamtee gara sami'ii ol fuudhamtu. Midhaan isaa sawaaba isi'iiti kan hoggaa mara argatu. ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. Rabbiin fakkeessaa namaaf dubbata akka isaan gorfamanii amananiif jecha. ومثل كلمة خبيثة، fakkeeysan jecha bada'aa sun kufri'ii, كشجرة خبيثة، akka muka bada'aati, sun harregooge'e takkaa muka midhaan hadhaayaa qabu kan lafarra saaru, اجتثت من فوق الأرض، kan lafarraa buqqifamee fuudhame, ما لها من قرار، kan bakka itti gad dhaabbatu hin qabne, waan hiddi isaa lafa keessa gad hin jirreef. Duuba akkasuma jechi kufri'ii gad hin dhaabbatu waan ragaa dhuga'aa hin qabneef, ammallee waan dalagaa qeebalamtee sam'itti ol fuudhamtu hin tayiniif. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا. Rabbiin warra isatti amane jecha jaba'aan, daliila jaba'aan jabeessa addunyaa tanarratti. Nama laa ilaaha illa Allahu Muhammadun rasuulullah je'e qalbiin isaa Rabbitti hidha. Wanni inni je'u hundi ragaa dhuga'aati qabdi. وفي الآخرة، aakhir'attis Rabbiin isaan tiisa, isaan jabeeysa. Namni du'e hoggaa inni qabrii keessa kaayame lubbuun itti deebitii, malaayikan lama dhufteeti teessiftee waa sadii irraa isa gaafatti. Sadeen sun: Rabbiin kee eenyu, diinan kee maali, nabiyyiin kee eenyu jechuu. Duuba mu'minni wanni ji'u: Rabbiin kiyya Allah, diinan kiyya Islaam, nabiyyiin kiyya Muhammadi, nageenyi isarratti haa jiraatu. Hoggaasan mana kee kan azaaba keessaa laali je'anii garsiisanii, ammas mana isaa kan jannata keessaa garsiisanii akki je'aniin: waan gaafii tana tolchitee deebifteef Rabbiin mana azaabaa sirraa hambisee bakka isaa mana jannataa sii kenne, rafi je'aniin. Ammoo kaafirri hoggaa gaafatan gaafii san deebisuu hin beeku, ulee sibiilatiin takkaayuu burrishaan dhawanii isaa iyyu biraa deeman. ويضل الله الظالمين ربين أرم كافران جلسا قافيك أبرئي سنيف ديبسا كنوهن دندين ويفعل الله ما يشاء ربين وان فئ دلقا نمني وان إني فئ ددو دنديوهن جر درسين ألم تر يا إرجماخي يا محمد هلال إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا جرى ور النعمة ربي كفر التجرجيره والربين نماكن كفر التجرجير إسئرت قالت إسا قلتوا إيسني اتكفروا وأحلوا قومهم جرى أمة إساني قبسيسا دار البوار من هلاك يوكا بدئي جهنم يصلونها سن إبد جهنم كان سين أوتاءني وبئس القرار يا همين بكي إسان تاءني وجعلوا لله أندادا جرس ربيف مسانو يوكا هريا قدن ليضلوا عن سبيله خراء سرا نما باسؤوف يوكا بيؤوف قل تمتعوا أرم كفارا سنين أكجتو ميوا تكو والربين إسني كنين والربين إسنين أنانيسن الدنيا تنرتك أنانئة نيادأ رقأ uffadha'a fuudha'a فإن مصيركم إلى النار بكين اسم بودا اتئانتا إبدة إبدة أزابتي قل لعبادي الذين آمنوا دبروتن كيا كانت أمنين أكجتو يقيموا الصلاة صلاة الآباء صلاة وينفقوا مما رزقناهم waan nuti isaanii kenninirraa haa waa kennanii nama rakkate rakkoo baasanii sirran wacalaaniya karaa dhoysanii harka jalaatin nama gargaaruuti fi karaa dirree baasanii nama gargaaru le'een min qabli an ya'tiya yawm odoo guyyaan tokko hin dhufu laa bay'un fiih kan guyyaa san keessa hori'iin ifbituun hin jirre walaa khilaal kan hiriyaan nama furuun keessa hin jirre sun guyyaa qiyaama'aati. Allahu alladhii khalaqa as-samaawaati wal ard Rabbiin isa gabbaruu haqa godhatu isa sam'ii fi dachii uume wa anzala min as-samaa'i maa'a kan rooba sam'ii buusee فأخرج به من الثمرات مدان لفا مجس رزقا لكم أكا رزقي تيسن تيؤف جج إفي نياتني هري كيسن نياتشفتني وسخر لكم الفلك ربين كان مركب إسني لافسه لتجري في البحر بأمره أكا بهر نتئوم نكيس ديمف yaabbattanii takkaa waa itti fe'attanii yookaa rarattanii kan amrii rabbiitiin bishaan keessa deemu qilleensa inni uumen bishaan inni uumerra wasakhara lakumul anhaar rabbiin kan lagootii isinii laaffisee bishaan keessaa isinii yaasee dhuydanii obaafattan wasakhara lakumu shamsa walqamar rabbiin kan adu'uu fi ji'a isinii laaffise akka karaa heddu'uun itti fayyadamtaniif daa'ibayn kan karaa isaan lamaanii keessa deeman ibsa'aa kan hin dadhabne kan faaga isaanirraa hin baane wasakhara lakumu leyla kan halkan isinii laaffise wannahaara rabbiin Kan guyyaa isinii laaffise akka isa keessa deemtanii waan itti haajamtan barbaaddattaniif. Wa'aataakum min kulli maa sa'altumuuh, Rabbiin kan waan isin isa kadhattan hundarraa akka isinii tolutti waa isinii kennu. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها, waan Rabbiin isiniin qananiise odoo lakkooytanii fixuu hin dandeessan. Duuba Rabbii akkanaa kana dhiiftanii akkamiin nama akka keessaniitiin Rabbi jettanii takkaa mukaan takkaa jinni'iin Rabbi jettanii gabbartan, bakka galata isaa galchitanii toltan itti kafartanii moromtanii baddanii? إن الإنسان لظلوم كفار, ilmi namaa kan akkumaan if miidhu dilii dalagu'uun. وإذ قال إبراهيم, waan Nabi Ibraahim Makka keessatti je'ee Rabbi kadhate dubbadhu. Wanni inni je'e: رب اجعل هذا البلد آمنا, yaa Rabbi, biyya Makkaa tana bakka nagayaa godhi kan namni isii seene hin tuqamne. وجنبني, na fageesse, وبني, ilmaan kiyyallee fageesse, أن نعبد الأصنام, waan Rabbi hin tayin ibaadu irraa. رب إنهن, yaa Rabbi, asnaamonni, taabonni, wanni akka mukaa kan Rabbii achitti gabbaramtu, أضللن كثيرا من الناس, nama hedduu warra isii ibaadu karaa Rabbirraa jallifte. فمن تبعني فإنه مني, Nabi Ibraahim akki je'e: namni karaa tokkummaa Rabbitti na jala deeme anarraayi, diin ahlii kiyya. ومن عصاني, namni na jala deemuu dide, dubbiin isaa gara keeti jirti, an aanaa hin godhadhu, siitu akka gootu beeka. فإنك غفور رحيم, ati kan namaa araaramee rahmata namaa godhu. ربنا إني أسكنت من ذريتي, yaa Rabbii keenya, an ilmaan kiyya garii qubsiise, Ismaa'iilii fi haadha isaa Haajar, بواد غير ذي زرع, laga qonna hin taane keessa, sun Makkaa, عند بيتك المحرم, mana kee Ka'baa bira, tan odoo Nabi Nuux hin ergamin dura jirtu. ربنا ليقيموا الصلاة, yaa Rabbii keenya, akka salaatanii si ibaadani'iifan as qubsiise. فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم, qalbii namaa akka gara isaanii jallatan, akka isaanii naatu godhi. وارزقهم من الثمرات, ammallee waan midhaan ta'e isaanii kenni, لعلهم يشكرون, akka galata sii galchan. Duuba Rabbiin du'aa'ii isaa qeebaleeti Xaa'if biyya Shaamii buqqisee Hijaaz fidee midhaan akka inabaa, rummaanaa heddommeeysee magarseef. ربنا إنك تعلم ما نخفي, yaa Rabbii keenya, ati waan nuti dhoysinee dalaynu ni beeyta, وما نعلن, waan nuti dirree baafnee dalaynus ni beeyta. وما يخفى على الله من شيء, wanni Rabbirraa dhokatu hin jiru, في الأرض ولا في السماء, dachi'ii fi samii keessatti. الحمد لله الذي وهب لي faarun yookaa galanni kan Rabbii naa kenneeti على الكبر إسماعيل anaa dullachaa ilma kiyya Ismaaciil naa kenne. Inni nabi Ibraahiimii umriin isaa 99ti dhalateef. وإسحاق ammallee kan Ishaaq naa kenne, inni nabi Ibraahiim umriin isaa 112ti dhalateef. إن ربي لسميع الدعاء Rabbiin kiyya kan nama isa kadhate dhagayu. رب اجعلني مقيم الصلاة yaa Rabbii kiyya, nama salaata guutee salaatu na godhi. ومن ذريتي ammallee ilmaan kiyyarraa nama salaata guutee salaatu godhi. ربنا وتقبل دعاء yaa Rabbii keenya, waanin si kadhadhe kana naa qeebali, naa hayyami. ربنا اغفر لي ولوالدي yaa Rabbii keenya, naa fi haadhaa abbaa kiyyaa araarami. وللمؤمنين nama biraa kan Rabbitti amane hundaaf araarami. يوم يقوم الحساب guyyaa qiyaama'aa kan miizaana dhaabanii namuu gaafatamu darsi. ولا تحسبن الله غافلا Rabbiin waan dagatu hin seyin. عما يعمل الظالمون waan warri cubbuu dalagu itti jiru isaan quba qaba, ni arga, ni dhagaya. إنما يؤخرهم wanni qixaaxa malee isaan dhiisuuf takkaa booda'aansuuf ليوم تشخص فيه الأبصار guyyaa hamaa cinqii isaatii jecha ijji dhaabbattu kan walitti hin deeffamne takkaayuu hin duruunfamne. مهطعين kanneen ori'an gara nama isaan yaamutti. مقنعي رؤوسهم mataa ol qabaadhaa. لا يرتد إليهم طرفهم kan ijji isaanii isaanitti deebitee if hin laalle. وأفئدتهم هواء kanneen onneen isaanii beekomsaa fi aylii dharralle'e qullaa taate haalli hammaatuu keessa. Duuba guyyaa saniif isaan booda'aanse malee isaan dagatu'uufii miti. وأنذر الناس yaa ergamaa kiyya Muhammad, kuffaara sodaachise. يوم يأتيهم العذاب guyyaa isa keessa azaabni isaanitti dhufuu taa'un isaan sodaachise akka amanan. فيقول الذين ظلموا gaafa guyyaan sun dhufe warri Rabbitti kafare wanni je'uudhaa taa'u: ربنا أخرنا إلى أجل قريب yaa Rabbii keenya, addunyaa irratti nu deebisii, waytii nuu qabi yeroo xiqqoo. نجب دعوتك waan ati itti nu yaamte dhageenyati amannaa. ونتبع الرسل ergamoota keetis dhageenyati jala yaanaa je'an. Duuba wanni kuffaara akkana je'uun je'amu: أولم تكونوا أقسمتم من قبل si isin kan amma akkana jettan tanaan dura gaafa addunyaarra jirtan hin kakanne? ما لكم من زوال haala addunyaa kanarraa hin deemnu, aakhiraan hin jirtu, hin kaafamnu jettanii. وسكنتم kan addunyaa keessa taa'uu turtan. في مساكن الذين ظلموا أنفسهم Manootii warra Rabbitti balleessee lubbuu ifii miidhe keessa kan ummata isin dura dabree watabayyana lakum kayfa facalnaa bihim wanni nuti orma kafare sanitti dalayne isinii mul'atee jira araddaa isaan irraa dhuman faana azaaba isaanitti bu'ee agartanii sanumaa wajji waan saniin hin gorfamne wadarabnaa lakum ammallee qur'aana keessatti isinii addeessinee jirra al-amsaala maymaaha hedduu namni gorfamuun haa tayuu isin saniin hin gorfamne waqad makaruu makrahum Kuffaarri makkaa nabi Muhammad ajjeesu'uuf, takkaa hidhu'uuf, takkaa biyyaa baasu'uuf mala dhawanii jiran. Wa cinda Allaahi makruhum mala isaan dhawan san Rabbiin quba qaba. Ammallee mala isaanirra caalun mala isaanii balleessee bakka hanqisa. وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال heelan isaan waan nabi Muhammad dhufeen shari'aa islaamaa balleessu'u dalagan odoo hangamuu guddattelle'e gaara hin deemsiftu shari'aa islaamaa tan akka gaaratti cimtu'uu deemsisuu hin dandeessu jechu Rabbiitu harkatti balleessaa. Tanaaf hoggaa isaan nabi Muhammad ajjeesu'uu itti marsan ija isaanii irraa qabee jiddu'uu baasee madiina'atti galchee achitti shari'aa islaamaa jabeessee humna islaamatiin kuffaara san cabse. Falaa taxsabanna Allaaha mukhlifa wacdihi rusulahu Rabbiin baallama ergamoota isaatii dirmatu'uu seene waan diigu hin seyin guutu'uuf hin oolu. Inna Allaaha aziiz Rabbiin kan waa hunda injifatu kan wanni isa dadhabsiisu hin jirre dhuntiqaam kan nama isatti balleesserraa biiluu yookaa gadoo yookaa haluu bayu yookaa qixaaxu. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ard guyyaa dachii beekamtuu tanarraa dachiin biraa jirjiiramtu wassamaawaatu guyyaa samii beekamtuu tanarraa samiin biraa jirjiiramtu dubbadhu takkaa odeessi gaafas warra isatti balleesserraa rabbiin biiluu baya guyyaan sun guyyaa qiyaama'aati gaafas namni hundi siraax irratti wal gaya hoggaa dachi'ii fi samiin jirjiiramtu san وبرزوا لله الواحد القهار gaafas namni hundi qabri'ii bayeeti fuula rabbii dura dhaabbata dirree bayanii rabbii tokkicha waa hunda mooyutti mul'atanii وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد gaafa san warra rabbitti kafaree fi shayxaana kan walitti hidhamanii qindeeffamanii dhaabbatan garta. Muqarraniin jechuun qindeeffaman jechuu. Asfaad jechuun hidhaa jechuu. Saraabiiluhum qamisni kuffaaraa gaafas min qaxiraan zifti irraa tolfama waan inni yoo ibidda tuqe akkaan bobayuuf wataghshaa wujuuhahum nnaaru gaafas ibiddi azaabaa fuula kuffaara irratti bayee hagooga. Liyajziya Allaahu kulla nafsin maa kasabat. Wanni namuu fuula Rabbii dura dhaabbatuuf akka Rabbiin namuu waan inni dalagerraa gaafatee namuufuu galata yookaa jazaa galchu'uufi kan hamtuu dalage hamtu'uun kan gaarii dalage gaari'iin. Inna Allaaha sarii'ul hisaab. Rabbiin kan dafee gabroottan isaa waan dalaganirraa gaafatee fixu. Wanni hadiisatti dhufe Rabbiin waan uume mara waan uume maraa hanga wal akkaa guyyaa addunyaadhaa keessatti gaafatee fixa. Haadhaa Qur'aanni yookaa wanni dubbatame kun balaaghun linnaas waan ummatatti geessu'uuf sirratti buufame waliyunzaruu bihi ammallee akka isaan sodaachifamanii kufri irraa tiiffamaniifi waliya'lamuu akka ammallee isaan beekhaniifi annamaa huwa ilaahun waaxid Rabbiin tokkoo lamaa mitii ragaa qur'aanni dubbatu arganii dhagayanii waliyadhakkara ammallee akka qur'aana kanaan yaadatee gorfamu'uufi ulul albaab warri aylii qabu. بالله كم تستطب القروح ويبرأ